himuuf isa kam qabanne dhalootaaf maal himuuf isa kam qabanne warra waliin jirraa wajjin dhaabbatu warra waliin boonee waliin dhaadatu warra gaafa xiqqii gara wal abdatu warra caba walii waliin kubsatu warra oolee bulee walii yaafatu gammachuu fi gaddaa wajjin dhaabbatu teenyurraa dhaallee walirraa baqachuu beekarraa dhalannee akkamii wallaalaa deemsa ol dhoorginee miila wal sakaalla akka bineensaatti sabuttuun baqan